adeemtanii xiqqoo armeetti gammachuun dhaga'amaa jiru. Kanaafuu maal yaadee keetoon asumaa teessu. Dhugaa jettai? Dhugaa ati immoo akka barbaadetti firii taatee hojii kee hojjechuu dandeessa gaafa sana. Intala diqaalaa siif maal gooti? Waan walirraa adda baanee hafnusee abdii kutee baay'ee gaddeen ture. Anis siin dhabuun salphaasti fakkaataa rufi. Ta'us ammas dhiifama siif hin goone. Mooneet dhiifama guddaas gaafachuu barbaada isa dhugaa. Maaliif maal balleessi? Waa lamatu jira. Isa tokko daa'ima kee baasiste jedhee baay'een gaddaa ture baay'ee gadda guddaa keessa ture. Maaliif hin baasise? Lammata immoo beekta mitiiree jaalalaa keetii fi kan siinaan gidduu galee baay'een si jeeqaa ture yeroo sana. Garuu kan na dhibee amma maata akkamitti tasgabbaa'uu dadhabde? Anuun beeku. Garuu yeroo gabaabaatti tarii yookaan deebitee dhufte yookaan hin bilbilti jennee yaaduu keenya wayya. Akka afaan keetiin hafaa godhu egaa. Waa'ee kee fi waa'ee siifan baay'een gammade waan walitti araaramtaniif. Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbii isaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. Maatii koo jechuunis waan qaburraa hiree miira jaalalaatiin dirqama isaa bahata. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Odaa elektirooniksiin fedhii uummata isaa hubachuun kan dhaabbate meeshaalee elektirooniksii qulqullina olaanaa qaban yookiin orijinaala qofa biyya alaa irraa galchuun gatii madaalawaa ta'een dhiyeessuun kan beekamudha. Marri isinis odaa elektirooniksii yoo dhuftan meeshaalee akka bilbiloota, laaptoop, taabileetii, deesktoop, pirinteroota, kaameraawwanii fi akkasumas waan feetan ajaja keessanii bakkuma isin jirtaniin ni dhaqqabsiifna. Teessoon keenya handhuura Oromiyaa Finfinnee kutaa Boolee irraa ka'uun fedhii maamila keenyaa guutuuf jecha kutaalee Oromiyaa maradameewwan keenya babal'ifachaa jirra. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 911 43 yookaan Duwwaa 988 yoo jettane bilbilli keenya banaadha. Yookaan karaa marsaalee hawaasa keenyaa Facebook, Telegiraamii, TikTok fi kan kana fakkaatan odaa elektirooniksii yoo jettan nu argattu. Odaa elektirooniksiin dhaabbata aara galfii maamila keenya. Odaa elektirooniksii. Sifan. Abbaan koo fi abbaan keessan lolli isaanii maal akka ta'e beeku. Lolli isaanii garuu nuuf isa fuun qabu. Gadoo immoo gadoodhaan osoo hin taane jaalalaan moo irra jiraata. Anis ijoollummaadhaan kana dhaabuudhaaf jedhee tan murtoo kana murteesse. Dhugaa keetiif Raawul. Ati waanuma gaarii waanuma sirraa eegamu waan sirrii hojjette. Adaadu. Maalo loluma abbaa fi Raawuliif abbaa keenya gidduu jiru nutti. Takkiyaadha ko? Waan hin beeku tokko iyyuu hin qabu. Maalan beekaafan? Siinan, ati kan koo malee kana eenyuyyuu ta'uu hin dandeessu. Akka gootosa deemii fi Raawuliin taasise. Siinan! Lammaffaamoo ati ijatti dura dhaabatte aansaa akkasii haasoftu hin qabu. Gaantuu miti aan. Siinsi ganee hin beekan. Raawul, abbaan koo sababii abbaa keetii fi sababii keetiin du'e. Kanaaf gadoo sana naboodhaaf jettiitti galatiin itti heerumte. Eeyyee. Ni yaadatta yeroo abbaan kee
بريبا اتقف جدي أباكو جنقاتوره أتباكي فانا رفتي ترتي كناف يتنا تيرمتي جالسي دقي فدوام قياتو قيو سجالدين بيكوان قدوف جدين ستيرومي سيف جالله هما يون قبو فرال إنو ما يو باقي نجيب سيستا ايه Gadis mati kan jadi berbaca dulu. Rawat terus. Rawat. Karena wajah tesan. Anda aku mortu tak kerja mora kan. Karena wajah nencar tina jalan demte. Warat deh wajah. Show singar garin nani sondite. Mana wajah dani mana wajah. Nak anak ni sar. Ay, kan mati. Anak gati dah tak cekku. Tak gati dah. Garu. Amma mau mitete ko umman ke kun adadu hamma makan daskabay amman akan gamadu ta'im nargitu fuula korretin beeksisu amma yeroo qoda balachuun barbaadatu le wacaa fi gaaga ama magaalaa sanarra qabbanni as jiru jireenya as jiru uumama faana walitti dhufeenya ani uumaa jiru keessa ko baay'ee gammaduu na taasiseera daadhuko. Ishon talata. Anis kanan barbaada. Garuu buleettiin kee yaaddofti. Ni garuu badaa yaaddoftu yeroo darbee bilbileeraaf. Ati garuu Firaa'ol maaliif hagayoonaa meelaalatti nimin turte? Kun jijjiirama maalii qaba? Jijjiirama maalii fida? Obboleessa koo kana jeese. Tolaadha. Abbaa isaati. Sanayyummoo ta'ee jedhee qarshii waajjira isaa keessa haachisiisee haadha koo kiyyoo keessa galchuuf kan kana raawwate tolaadha. Tolaas haa ta'u ati dhiifamni isiniif hin malu. Tokkoyyuu. Adaadoo. Inni maalaa godhu? Ta'us bar balleessaa isaaf kan adabamuu qabu abbaa isaati. Ani karaa koo komii tokko illee hin qabu Firaa'ol irra. Kan balleessatti kan gaafatamuu qabu abbaa isaati. Callisiifoo. Ati waan beektu tokkoyyuu hin jiru. Ta'us dhiiga tolaati. Adabbii tolaan argachuu qaba. Kunis argachuu qaba. Jetteeti. Yaaddoftu sitti fakkaata. Yoo xiqqaatee nagaa ta'uu kootti meera. Amma ani baay'ee nagaadha. Keessi koo nagaadha. Daa'imni koo nagaadha. Tunsu argachuu baadhee garuu. Anis daa'imni keessa koo jiru kunis yoona balaafamneerra. Maal asii godhe intala koo? Ishoo baganaa gammadde bagana qaataate. Gaafa daa'imni kun dhalate waadaa jettaan. Maqaa waadaa jettee moggaasta. Waadaadha. Tole. Haati koo silaa nafaana jiraatte. Isi. Ani jira miti. Ani amma kanatti si wajjin bareeto. Gaafa ati na biraa deemte maaluma akkan ta'u hin beeku. Akkuma akkan ta'u hin beeku. Anu waan hin deemu natti hin fakkaatu adaatu. Baay'ee natti toleera. Salleeni. Gurba, kaayi baay'ee koo dura. Kaayi silaaluun fedhuun. Tole, nan ba'a. Dhugaama jiru akka isin bartaniif. Sifan, galatoon. Adaatu, maalati? Xiqqoo mashina namaa yaaddu, xiqqoo mashina namaa gadditu, seenaa hamma kana nutti mee booda duubatti deebitee ammas waa'ee gada haasoftaati. Handaaqoon haate hableettiin qalamte baasteedhaan. Baay'ee nama gaddisiista Adaatu. Ta'us bar maal beeka Firaa'ol? Balleessaa abbaa isaatti inni adabamuu qaba jettee yaaddaati.
Ani waama gadoo kanatu naan galu. Gadi buunee dhufnu? Been karra kana gad deebiseetani. Beenume miila diriirfanna. Ishuma adaadan keessan dabduun sun sitti himte malee waan tokko waan beektuun qabdu. Suma buleettiin abbaa keessanii dabduu tani isinitti taasifte malee waan beektu homtuun jiruume. Homtuun aan galle adaadu jechuun waan ani hin beekne jira. Maal waan an beeku qabu yoo jiraate natti himi adaadu. Abbaan keessan gara jabeessa ture. Nama hamaa lubbuu nyaataa ture. Eenyu abbaa koo hin beektu natti fakkaata akkas hin jedhin gaa. An umrii koo guutuu abbaa koo fan jiraadhe akkas hin jedhin. Hin beektette. Haadhi keessan maqaa abbaa keessanii lubbuu ishii darbe. Jechuun akkamitti? Akkamitti seenaa biraa. Gabbaari. Jechuun natti mikaa daadoo maaliif kana godha? Haadha manaas haadha ijoollee isaatii miti? Maaliif? Haati keessanii ija mana keenyaa waa hunda keenya turte haati keessan obboleettiin koo. Abdii keenya abdii maatii turte. Garuu gara jabeenyaa waan meeqa godhe abbaan keessan. Abdii nu dhoowwe. Ishiinis akkan taane taate hafte. Haadha keessanii yeroo abbaan keessan fuudhu kaadhimaa namaaf turte. Kan kaadhimates immoo buleessa tolaati. Tolaan abbaa Firaa'ol. Suma Firaa'oltu haadha koo naqatee ture jechuudha. Achi yoo adaadu. Sanaan booda
akkamitti akka ishii fuudhee deeme fedhii ishii malee waan meeqa jedheeni waan meeqa sobee akkatti inni manaa fuudhee deeme ija kootiin hin arge yeroo sanis obboleessi tola yeroo inni konkolaataa keessa galchee fuudhee deemu san harkaa buusu fedhee gaafa fiigu konkolaataadhaan dha'ee ajjeese. Abbaan koo moo? Abbaan kee nan yaadadha yeroo san akkam akka ta'e. Abbaan koo akkasidha anaadha. Kun dhugaadhaa kanatti natti maartu. Araadummaan as obdeere. Isheen maanatti hin himneere. Angadoo abbaa koon baadheedha jireenya koo guutuu balleesseen natti onnaanan dhufee bara. Addunyaa sobaan guutan. Wayyoo meeluu. Haati keessan ija mana keenyaatti turte. Abdii keenya turte haati keessan. Garuu maqaa abbaa keessaniitiin meeqa taate reebamte dararamte. Akkamitti akka haati keessan duute iyyuu isin beektu. Beektaa garuu intala koo. Da'umsa haati keessan ulfa turte. Yeroodhuma akkasitti jirtu abbaan keessan hin reeba. Waan meeqa godha. Maallatti maayirtaa maaloodha. Sana booda obboleettiin koo hospitaala seentee da'umsa irratti ishiinis dhalli ishiinis haadhi koos moo du'an. Ani beektu seenaa kanaayyuu beektu intala koo. Maalatoo yoo na irraafatte. Maaltaa yoo nu iyyaafate atoo garab maaltaa yoo dhugaa kana natti hin teessate intala koo eessa beeka isin obseetin isoote inni waan dadhabeessan isin barbaada. Sanaan booda haati keenyas du'uma ishiitirraan kan ka'e dhukkubsatte ishiinis duutu. Dadhabe nagaa. Waan meeqa taane akkan taane namaa gadi taane waan meeqa dhabne hafe. Wayyoo. Isa akkasii ture. Mboyin dhiisi. Dhiisi intala koo mboyin. Maafan hin bo'u. Jireenya koo guutuu soban jiraadhe madaadoo siin galle homtuu siin galle siin galle. Hin booyin yeroo booyichaa darbe. Isinis of beektan har'a guddattan.
Himboyin talat. Himboyin. Kana hunda daba. Kana hunda talat. intalli koo as jirte jechuudha ga'een dhufe. Niitii seexanti falfaltitti nan qe'ee kooti maal goota? Maal gochuu qe'ee koo dhufte? Anuun jenne malee anuun jenne toshattu moortu anuu siin hin jenne malee kan si dhibu waa'ee obboleessa koo waa dubbattee tataanan intala kootti. Anmu Ada kennuu ko kunoo siif jedhee dhala ko. Rakkeen siqin. Maal? Maal hojii dhuftee tas? Kenna. Siif jedhee baddaaf gammoojjii keessa jooraan jira baran. Dhugaamoo? Si barbaachaan jira dhala ko. Dhugaamoo? Kanaaf ka umrii koo guutuu sobaan akkan jiraadhu kan na goote. Kan natti taphatte. Si? Maal jetteeni mucaadhaan? Maal naan jette? Mucaa duudaa waan hin beekne maal jetteeni? Wayyo. Soba kee naa baaste. Dhugaa jiru natti himte. Meelu. Oolee bulus akka ba'uu fi akka dhugaan beekamu beekuu qabda turte Adaadu. Maal hojjette amma tasi? Hin qaanoftu? Hin qaanoftu Adaadu? Maaltu si hafe? Maaltu si hafe? Duwwaa jiraadhee hafe sammuun na onnaanin si baqadhee miti? Maaf dhufte? Meelu. Meelu naan hin jedhin na waamin Adaadu. Akkas miti Meelu. Deemi. Eessan deema si dhiisee? Lafa barbaadde deemi si barbaadu. Tokkittii ko. Ija obboleessa kootiin hin silaalaa Meeluu ko. Dhala ko. Anaan akkas jetta. Siifan kufee ka'e bar. Siifan jooree jaawware bar. Kennu. Jecha namaa dogoggora fudhattee naan akkanan jedhin. Qaba faankee. Qaba faankee waan hin taane dubbatiin niitiin nan. Qaba faankee salphatta. Qe'ee koo dhuftee salphatta sittime. Ati bara jireenya kee sabaan jiraata. Dhaaba sittime. Dhaaba singaa. Isin lamaan keessanuu jireenya keessan jiraattaniittu. Amma sababii keenyaan wanta biraan uumina. Deematis. Siifan akkanas jiru barteetti Adaadu. Itti himteetta? Namni waa beeku iyyuu hin jiru kennu. Na sobaan jirtu miti? Dhala koo si sobaan jiru. An dhimmi as jiru hundumtuu naa ta'eera. Keessi koo nagaa argateera. Kanaaf deemi. Siifanitti isin himi. Kottu seenati. Siin. Miila dhuftee hin deebi'i. Ani dhugaa jiruun itti hime. Kanuma. Dhugaa jiruun itti. Amma kana jooree dhufe utuun sin haasofsiisin hin galu. Kennu. Kennu. Niitiin nan. Is salphata sittime. Meelu na dhagaye. Maal deemtu Adaadu? Ani na dhageessa qe'ee kee keessadha waan barbaadde gocha. Maaf na dhajjees. Kennu. Maal deemtu Adaadu? Kennu dhala koo. Ani ela faayidaa mataa kootiitiif waanuma tokko waan hin raawwadhe hin qabu. Garuu waadaa obboleessa koo eeguuf jecha. Waadaa nyaatte. Sobaa. Hin nyaatte. Nagaye. Hin nyaatte waan meeqa ooliste. Har'a guyyaa tokkotti dhuftee natti naan nama amma kana si wajjiniin dhama'ee si wajjiniin du'ee.
Meeluu kun dhagaye. Farsoon sinitti gurgure bar. Akkatti min akka kana miti. Akkatti na deebisuu qabdana. Meeluu dhala kokkas minina hubadhu ilmoo ko no hubadhu. Ilmoo ko no hubadhu akkana miti. Ani jaalladhee taphiti. Ani sinii wajjin waan hin taane hin qabu ilmoo ko akkana nan godhe. Kanan salphisin kaa. Nan salphisin kaa qe'ee kanatti ilmoo. Akkamittiin akkana na goota. Boy si boosisuuf miti. Garuu dhugaa jiru baruu qabda. Ilmoo ko ayya akkamtu miti. Naa baruu qabda ilmoo ko. Miidhameen. Ani miidhameen. Ani iddoo kee yaaduu dhalagu. Maaltu as fide? Maaltu sitti matoon beektu? Iddoo iyyuu hin beektu. Adaaduu nan dadhabe kaa. Nan dadhabe. Kanaaf ilmoo ko naaf. Nan oonee adaaduu. Maala soobdan. Maa soobaan na jiraachistee ati maala soobdee adaaduu maala soobdee. Barbaade na gochuu dandeessa ilmoo ko jaalladhee miti. Waadaan obboleessa koof galin qaba. Jaalladhee tan miti. Kennu ko tasgabbaa'ii na asofsiise. Si asofsiisuun barbaadan mooko. Akkana ta'uu hin qabdu. Kennu ko waan hundaa dagadhu. Ishee waliin dabarsine sana yaadadhu. Tasgabbaa'iitii na asofsiisa. Wai. Ken. Akkamiin bartee dhuftees? Maaltu si fide? Eeyyu sitti hime? Ana guyyaa tokko sitti dubbadheen beeku waa hedduu kanaa. Akkamiin bartee dhufteeti? Xiqqeeffattuu mitiire. Ijoollummaa kootti atiif abbaan koo waa'ee ayyaantuu gaafa haasoftan nan dhaga'an ture. Bakkan itti deeffadhu gaafan yaadu. Isheen yaadadhe. Iyyaafadheen dhufe kanu. Maal kennu? Yoo ta'es lafatti baqatattu dibe. Magaala keessa miti kan jirtu. Hiriyoota meeqan qaba miti ani? Achin dhaqxu maaltu si fide? Maaltu sitti agarsiise karaasa? Nagaa barbaachan dhufe adaadu. Nagaa. Amma yeroo kana hundumaa maaliif na sobdeeti? Dhugaa jiru hundumaa. Adaaduun koo isheen asii natti himteetti. Ani garuu kan gaaffii natti ta'e adaadu. Hamma kana. Hamma jibbii fi gadoon keessa kootti biqilee guddatee daraarutti ati akkamitti garaa jabaattee callistee na laalta? Ati akkamitti jireenya sobaa gaafan jiraadhu keessi kee akkamitti danda'amee adaadu? Akkamitti dhiiga kee miti an? Dhala kee miti an? Jaalladhee miti kennu ko. Yoo yaada deeffachuuf jedhu waadaan abbaa keef seene sun halkaniif guyyaa riba na dha'u. Wanti ta'e hundumti isaayyuu anaanu ciisicha na dha'uwaa jira. Garuu immoo amma kana bira geesses bartadhee yaanneen dhiifa manaa godhe ilmoo ko. Sitti balleesseera. Kennu ko dhiifa manaa godhe. Dhiifama siif jedhee miti kanan si godhu. Ani mataan koo nagaa waan hin barbaaduuf isa nan godha. Rakkoon qaba. Garuu mee haati koo akkamitti duute? Bishaan qofaan ni jiraaf malee waan hedduu dubbanne jettee gurgurtaa. Akkama garba. Akkas gaa.